Warra gartee biyya Habashaa dhaqe, warra gartee Itoophiyaa tana dhufe waan je'een, mee isin waan gaarii takka ta biyya Habashaatti agartan mee naa himaa jeen. Ahwaala gartee biyya Habashaatti agartan Itoophiyaa tanatti sigalee mee gartee himaa. Jaabir ibnu Abdullaahi waan jee, qaala lammaa raja'tu ila rasuul sallam muhaajiratan, hijiraa baanee gartee wayta gartee albahar wayta dhufne, qaala waan jee, alaa tuhaddisuunii bi'ajabi maa ra'aytum bi'ardi labashata, mee lafa Abashaa tanatti irra gaarii, irra ajaa'iba waan agartan mee naa himaa, ahwaala waan agartan mee naa himaa jeen, irra ajaa'iba waan agartan waan jee. Duuba faqaala waan jee raawiin, fataatun, intalti takka, minhum, isaan keessaa, balaa yaa rasuulallah, anaatu arkeenaa siima jetteen. Maal agartee jeen. Beeynamaa nahnu, gaaf tokko guyya tokko oduma gartee nuu deemu jiru biyya Habashaa, biyya lafa Habashaa tanatti jechuu, beeynamaa nahnu juluusun, nu tattaa'u jiru, idaa marrat alayna ajuuzun, dullattiin takka kana nu bira dabartee jette. Dullattiin wayta gartee kanatti isiin nu bira dabarte, ajaa'is tahmilu alaa raasihaa qillat, wanni buqqee gartee bishaanii mataarraa qabdi, waan gartee buqqee taate, wooma gartee bishaan itti naqatanii mataarra deemaniin. Biyya teenyatti akkasii bara asirra kaayatanii bishaan dullattiin deemu jirti. Kana gartee famarrat bifata, gurbaa dardaraa tokko bira dabarte kanatti, gurbaa gartee fata, ati ijoollee amata 15 kana numa ta'a umrii fata jaa. Gartee gurbaan kun maal godhe? Dullattii harka kana godheetuma jette as duuba fidee dullattii kana darbe. Dullattiin ni kuftee, buqqeenis wanni mataarra jirus ni cabee lafaa ol kaateetu, falammaa irtafaat iltafatat ileehi, ittichi garagalteeti, faqaalat, waan jetteen, sawfa ta'lamu yaa gadar, yaa gudar jetteen, booda arguuf teeysa, idaa wada Allahu kursi, Rabbiin wayta kursii isaa kaayee, wajama'a alawwaliina walaakhiriina, warra duraatii fi warra boodaa wali qabee Rabbiin, watakallamat ilaydu, gaafa harki dubbatu, gaafa harki dubbachuuf taa'u, wal arjuli, gaafa miilli dubbachuuf taa'u, bimaa kaanuu yaksibuuna, waan dalagan dubbachuuf ta'an, gaafa harki dubbachuuf taa'u, gaafa miilli dubbachuuf taa'u, fasawfa ta'lamu kayfa amrii wa amruka indahu gadan jetteen. Dubbii tiyyaa fitee gaafa qiyaamaa gartee arguuf teessa jetteen. Subhaanallah, subhaanallah. Mee dhageeffadhu yaa obboleesso. فقال، قال waan jee duba raawiin, يقول رسول صلى الله عليه وسلم صدقت، صدقت، صدقت, dhuga dubbatte, dhuga dubbatte, dhuga dubbatte jee. أه؟ كيف يقدس الله قوما لا يؤخذ لضعيفهم من شهيدهم. Akkanatti duuba gaafa qiyaamaa, guyyaa gartee harki dubbachuuf taa'u, miilli dubbachuuf taa'u, gaafas gartee wala garraa jetteen, gaafas wala garraa. Subhaanallah. Idan nama miidhuun, miidhaa namarra geessuun, akka malee nama godhuun haala gartee hedduu badaadha jechuudha. Duba waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala, وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. Gizee harkii ragaan rabbe, miilli ragaan rabbe, ijji ragaan rabbaate, gurri ragaan rabbe, kalloon ragaan rabbaate, hay jeen amma jaaniin gaamma, وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا. Gogaa isaanii yookaan kalloodhaan maal jaaniin? Hay, oomaa ragaa nu rabbaatan si galee maali gaa ragaa nama rabba'uun? Hay, maal taatan? Ilmi namaa kun hedduu mataa jabaata, hedduu mataa jabaata. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jedhe? اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم جي سورة ياسين رت. اليوم أرانتنا، نختم calgoona ها على أفواههم afaan isaanii, وتكلمنا ندبفتي أيديهم harki isaanii. وفي سورة النساء maal jee؟ ها، ولا يكتمون الله حديثا. Waan takka Rabbiin dhoysuu hin danda'an. Ilmi namaa waan takka dhoysuu hin danda'u, waan takka dhoysuu hin danda'an. Maaliif? ربنا ما كنا مشركين warra jiru araa nuti takkaa badiin daleyne. Bar Rabbi dura dhaabbatee jaabar an takkaa badiin dalayne. Laa yaktumuuna Allah hadiisa. Thumma lam takun fitnatuhum illaa an qaaluu wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Yaa Rabbi, nuti takkaa shirkiin dalayne nama jedhu ilmi namaa dura dhaabsi dura dhaabbatee jechuudha. Kijibni gartee keezii gartee kijibaa duriis numa qaba, gartee dirree qiyaamaatti illee numa qaba ilmi namaa. Duniyaa irra dhiisii haay ni alsarraamu. Haay yee dalagaatiyyaa miti, ani hin goone, hin goone, ani. Ka godhee bari hin goone jaa. Ka godhee hin goone jaa duniyaa irratti. Maal jettaan ree kana ka gartee fuula Rabbii dura dhaabbatee gaafa qiyaamaa rabbanaa maa kunnaa mushrikiin wii. Wallaahi rabbinaa, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Wallaahi rabbinaa, yaa Rabbii keenya sii kakanne maa kunnaa mushrikiin wii. Bar mushriknummaan lafa balleeyse kun. A'aa beey maganan takkaa sitti siqinaa nam tokko gabbareen beekan. Mee maal jettaan kanaa? Maal jettaan? Idan duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan ja'an duuba gartee waqaaluu waan ja'aniin lijuluudiihim khalloo gogaa isaaniitiin. Lima maaliif shahidtum calaynaa, maa ragaa nurra baatan? Nuti ibiddarraa isin baasuuf Rabbi dura dhaabbannee kanatti waan goone cufa hin goone jechuu jirra. Maali isin ragaa namarra ba'uun? Kalloo maal taateet? Gurra ati hoo, ija maal taate, ati hoo? Maal taate boominni akka? Sigale maal taate? Waqaaluu lijuluudihim lima maaliif shahidtum calaynaa, maa ragaa nurra baatan? Maa ragaa nurra baatan? Jannaan deebisaa ajaa'ibaa deebisaniif. Hoo ni taphattan yaaboo, isin tapha jirtan. Qaaluu waan jaaniin anxaqana Allahu alladhii anxaqa kulla shay'in. Boo boo Rabbii waa cufa dubbisuun nu dubbise, nuti dubbadhaa jee dubbachuma, kalaas dhoysuun taanu. Si galee guyyaa akkanaa dukkana waan akkanaa dalaydee, guyyaa akkanaa akkana taatee, guyyaa akkanaa shirkii bika kanaa dhaqee, guyyaa akkanaa dirree Sheek Huseen dhaqee, guyyaa akkanaa irreecha dhaqee, yaa waan cufa himeetiin jira. Cufa himeetiin jira. Nine riippoorti argiyaallo baqa riippoorti godheetiin jira, quba qabaadha. Hay maal fa himtee cufa himeetiin jira. Akkam taatameet? Nama ati misikiriidhaaf firdibeetii geeffattee sumara ragaa ba'u tokko nu garreete. Waan akkanaa na garreete. Hawaa haqa himi boleessoo qabrii teeti. Mee haqa himi lakki ee dhuga baanta, kanaas godhee jira gurbaan, kanaas godhee, kanaas godhee jee gabbee gizee gabbee akkami dubbii waan akka jirutti himeetiin jira waan ati goote. Si galee waan ati goote cufa himeetiin jira. Hay boo ragaa naa bahin jee narratti narra baataati. Bakka hangaa Rabbiin sodaadha waan cufa gabbaqeesseetiin jiraan. Ta ati dur goote irraa hin eegalee himee jira. Si galee bakka dubbadhu jaanii an dubbadhe gaa. ተናገር አሉ ተናግሬያለሁ። ሁሉም ነገር በቃ cufa dubbadheetiin jira, bakka hin jiru dubbiin cufa himeetiin jira. Akkasi kalloonis si galee qaaluu anxaqana Allahu alladhii anxaqa kulla shay. Rabbii waa cufa dubbisuun nu dubbisee nuti dubbadhaan nun jee gudii ta'e ganamarraa eegallee ilaa galgalatti gartee, ganama duniyaarraa eegallee ilaa hanga gartee guyyaa gartee duniyaarraa deemtutti faayila kee cufa gartee liistii kanninee jirraa. Faayiliin sattanaal baqa kannine gudiin teechi jirti. Ayii jaa duuba garteechi. Qaaluu waan jaan anxaqana Allahu alladhii anxaqa kulla shay. Rabbii waa cufa dubbisuun nu dubbise boo. Hay Rabbii waa cufa dubbisu. Anxaqa kulla shay. وهو خلقكم أول مرة، وهو ربين خلقكم isin uume أول مرة duraawech أول مرة، وإليه gama isaa ترجعون deeffamtan. Eeysa baanare? أين تذهبون? Wayta Rabbiin سبحانه وتعالى maal ja'an? ما كنتم وما كنتم تستترون. Yaa boo dhaggeeffadhaa mee bikkatan. وما كنتم تستترون, hoggaa gartee dilii dalaydan dhokachuu hin dandeeysan. Maalirraa? Kalloo teessanirraa dhokachuu hin dandeeysan. Mee zinaa wayta gootu kalloo teetana huccuu irratti marteeti zinaa goota. Qaama kee kana harka yoo dhoyiste, gara biraa yoo dhoysite, fuula dhoysuu dandeeysa, ija dhoysuu dandeeysa, ijaas waarra keeysee gartee zinaa goota. Mee dhaggeeffadhu aayata waan Rabbiin jiru سبحانه وتعالى. Yaa jara keenya, gar tokkotti akka gartee badii jalaa gar tokko bahuu kan dandeenye beeka asirratti. Tanaaf mootummaa takka gartee yoo ati cinqite Yookaan huccuu jijjiirratteetiin niqaaba uffattee dhalaa if gootee biyyaa baata. Sigalee? Niqaaba gartee uffatteeti, diree uffattee, niqaaba uffattee dhalaa if gootee biyyaa baafta. Biyyaa baata. Yookaan biyyuma san keessa teessee gartee aqxaachaa jijjiirrattee kan namni sin beekne jiraatta. Egaa mee duuba Rabbi jalaa subhaana wa ta'ala eessa baata? Eeyna eeyna tazaabuuna? Mee eessa deemta? Aya. Wamaa kuntum hin taane, wamaa kuntum tastatiruuna, wamaa kuntum hin taane tastatiruuna, hoggaa gartee dilii daleydan dhokachuu hin dandeeysan yaa Rabbi subhaana wa ta'ala. Wayta dilii daleydan dhokachuu hin dandeeysan. Wamaa kuntum tastatiruuna, hoggaa dilii daleydan dhokachuu hin dandeeysan. Haya, yoo Rabbi nu sattare malee. Subhaanallah, yaa jara keenya, mee ilaala. Hoggaa dilii kasin laaqannu san dhokachuu hin dandeenyu. Namarraa ni dhokannaa, dhiisi. Namarraa ni dhokanna. Kaameeraa yoo jiraate huccuu irra keessa. Yookaan kaameeraa ni buqqaafta. Malatti baafta. Qaama keetirraa eessa dhokatta? Dilii daleeydu tanarraa qaama keetirraa eessa dhokatta? Harki si hojii qabaa, miilli si hojii qabaa, oofi gaabbaa. Ta'u. Wamaa kuntum tastatiruuna, hoggaa gartee dilii daleeydan dhokachuu hin dandeeysan. An yashhada alaykum, akka ragaa isin irratti hin baaneef gartee gurri keeysan akka ragaa isin irratti hin baaneef dhokachuu hin dandeeysan. Ija jalaa dhokachuu hin dandeeysan. Sigale kalloo jalaa dhokachuu hin dandeeysan, gogaa jalaa. Eeysatti dhokatta mi'a? Mee eeysa dhokatta? An yashhada alaykum sam'ukum, gurri keeysan akka ragaa isin irratti hin baane jalaa dhokachuu hin dandeeysan. Woo gurri tokko nu harkaati nu dhagaya, nurraa dhiisa si dhagaya. Iji takka nu agarti, maal eeysa jalaa baata? Funyaan eeysa jalaa baata? Eeysa baata? Wala absaarukum, ijji teeysan gartee akka ragaa isin irratti hin baane jalaa dhokachuu hin dandeeysan. Walaa juluudukum, gogaan keeysan akka ragaa isin irratti hin baane jalaa dhokachuu hin dandeeysan. Walaakin dhanantum, ni seetan, ayyuha nnaas, anna Allaha rabbiin laa yaclamu ka beekun seene akka sigalee, anna Allaha rabbiin laa yaclamu kathiiran, hin beekuu Rabbiin irra guddaa gartee mimmaa taamaluuna. Isin akkas seetan, irra guddaa waan isin daleydan Rabbiin ka beekun seetan. Ka beekuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maleeykaas godhee waa cufa godhee. Laal, zamana kanarratti gartee viidiyoon dhufee. Dur gartee sagalee si waraaban, sagalee suuta si waraaban. Amma viidiyoo hojii si fuudhan. Sagalee teeti lakki anti yaame jettee akka wanni hin jenne kanna viidiyoo dharak, viidiyoo kaameeraa hojii sagalee qaa qaa kunoo heew heew gudiin tee kunoo haadaa maala deyyaatiin kuni ana laalteetuma bakka bakka argi alloo godhe gaa bakka maal jetteetuma gartee firraa lolu. Tanaaf wamaa kuntum tastatiruuna, yaa jarana, yaa jarana, iga hoggaa dilii daleeydan dhokachuu hin dandeeysan. An yashhada alaykum sam'ukum, gurri keeysan gartee akka ragaa isin irratti hin baane gurra keeysan jalaa dhokachuu hin dandeeysan. Wala absaarukum, ija teeysan jalaa dhokachuu hin dandeeysan. Walaa juluudukum, gogaa keeysan jalaa dhokachuu hin dandeeysan. Walaakin zanantum, ni seetan duuba, ni seetan duuba isin, anna Allaha rabbii laa ya'lamu kathiiran mimmaa ta'maluun, Rabbii waan irra guddaa waan isin daleeydan ka beekuun seetan. Subhaanallah. وهذا zannii sehaa baddu achi deebisaa deebisaaf Rabbiin ولكن ظننتم ni seetan أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون، irra guddaa waan daleeydan kana Rabbiin ka beekun seetan. Subhaan Allah. Obboleessoo, zamana bar ilmi namaatuu gartee paasapoora kee keessa chipsii wanni xiqqoo takka gartee GPS wanniidhaan walitti hidhee, saatalaayitiin walii hidhee, achi keessa sii godhee, bikka isaan hin dhaqin siin jaa, yoo deeyte ni himaaf, ni himaaf. Kunoo akkanatti border akkanaa qaxxaamuree jira, ati biyya akkanaa hin dheyne, hin dheyne yoo jette si gabbaasan. Kijibnaan sii dhumatte. Dhaqee yoo jette gartee jalaa baate. Kijibni tokko sirratti argamnaan bakka alla qalle si galee. Haya, zamana gartee makluuqni ilmi namaa GPS gartee saatalaayitii samii tanatti ol darban, saatalaayitii samii ol argan tana waan ajaa'ibaa daleeydii bar. Jibees lafa tanatti gartee waa cufaa hojii walii hidhanii, ID teetii hojii walii hidhanii, paaspoora keetii hojii walii hidhanii, waan xiqqoo takka achi keessa kaayanii sanii hojii gartee rrrr kunoo abaloo abaloo arrachi seenee biyya kanaa dhaqee, biyya kanaa dhaqee, amna gartee xayyaaraan dangana deemee akkana dhaqee achitti kunoo arrachi jira. Awoo bakka san hin dhaqin jenne nuti. Aa, hin dhayineen kunoo, awoo hin dhayineet, hin dhayine kunoo. Hojjara maaltu isinitti hime? Sigala eenyu isinii hime? Kun eenyu? Makluuqa kun. فكيف بالخالق؟ Rabbiin gartee nu quban qabu jettaati. ولكن ظننتم ni seetan أيها الناس، أيها الكفار، أن الله لا يعلم hin beeku كثيرا hedduu مما تعملون waan isin irra guddaa dalaydan Rabbiin hin beeku jettanii akkas seetan, akkas seetanii, akkas yaaddan. Sigalee akkas yaaddan. وذلك سن هي ظنكم سياتيسني أبا سيابدو، وذلك سن ظنكم سياتيسني الذي ظننتم seetan، أه؟ ظننتم بربكم سيا سيا seetan Rabbii keeysan أرداكم أي أهلككم isin halaake. Seyaan san isin halaakte. أه؟ فأصبحتم ni seetan من الخاسرين لأنه Rabbiin nun arku jettanii waa hedduu laaqqattanii. أه؟ أرداكم أي أهلككم isin halaake, isin balleeyse. Seyaan san isin balleeysite. أه؟ فأصبحتم ni taatan من الخاسرين warra khasaar irraa taatan. فأصبحتم من الخاسرين. سبحان الله, warra khasaar irraa taatan. Yaa jarana aboo, dubbiin duba dubbii hamtu, dubbiin dubbii baddu. أه؟ Akkanatti halaakamtan. Waan jau Rabbiin سبحانه وتعالى فإن يصبروا، فإن يصبروا فالنار مثوى لهم. آية فإن يصبروا tana waan jaaniin Ibnu Kasiir waan jee fassare: سواء عليهم صبروا أم لم يصبروا هم في النار. Ibidda keessatti obsanii obsu baatanii, فالنار مثواهم, ibiddi booddee isaaniiti. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم, fedhan obsanii obsuu baatanii ibiddi gartee mana isaaniiti takka. وإن يستعتبوا, yoo gartee isaan يسألوا الرجوع إلى الدنيا waan jee warri gariin فإن يستعتبوا yoo toobaa barbaadan, فما هم من المعتبين akka toobatan namni isaanii ayyamu hin jiru. Tafsiira tokko Ibnu Kasiir. Ibnu Kasiir kun immoo waan jedhu, tafsiira Ibnu Kasiir kanaan naate: وإن يستعتبوا أي يسألوا yoo gaafatan الرجوع إلى الدنيا فلا جواب لهم. Duniyaan nu deebisa. وإن يستعتبوا yoo duniyaan nu deebisaa jaan, للرجوع إلى الدنيا, duniyaa deebi'uuf duniyaan nu deebisaa yoo jaan, dirree qiyaamaarra namni isaanii awwaatu hin jiru. Akka gartee suuraa gartee biraatti maal jee Rabbiin? وقالوا waan jaan ربنا غلبت علينا شقوتنا. سبحان الله. ربنا يا ربنا غلبت علينا nurra ni injifatamne akka malee taane, ah, شقوتنا jallinni keenya, ni halaakamne, kufriin gartee nu balleeyste, ah, وكنا قوما ضالين ummata jallaa taane. ربنا يا ربنا أخرجنا, ibidda keessaa kana jedhanii bar, ربنا يا ربنا أخرجنا nu baasi منها فإن عدنا yoo itti deebine فإنا ظالمون nuti zaalimaa waliitti deebinu. Yaa Rabbi, takka keessaa nu baasi ibidda kana keessa. Allah, wayta isaan akkana jedhan hedduu nama naayisan kamalee gartee ilaala dhume. Yaa buleesso, ربنا يا ربنا أخرجنا nu baasi, أه؟ منها ibidda kana keessa yaa Rabbi nu baasi. سبحان الله. فإن عدنا فإنا ظالمون yoo waliitti deebine numaa zaalima, numaa if kasaare. Yaa Rabbi, waliitti hin deebinu, ibidduma kana keessaa nu baasi, takka duniyaan nu deebisi. Yoo nuti salaanne agarta, yoo nuti ibaadaan goone agarta. Sigalee قال waan jeen Rabbiin اخسئوا فيها deemaa keessa fagaadha ولا تكلمون hin dubbisina jedhumatte. Tawbaan hin jirtu. سبحان الله. Duniyaa irratti gartee aboo qataa qaceelaa, aboo salaati, aboo gurbaa salaati, odoo ruhiinsi keessaan baane, aboo gurbaa odoo sirratti hin salaanne salaati. صل قبل أن يصلى عليك. Salaati odoo sirratti hin salaanne. Eenyu sirra salaataa'u? Naman salaanne eenyu irra salaata? Naman salaanne eenyutu irra salaataa'u? وإن يستعتبوا jee Rabbi سبحانه وتعالى yoo isaan رجوع إلى الدنيا duniyaa deebuu barbaadan فما هم من المعتبين namni isaanii deebisu jiru. Jawaaba gartee namni duniyaatti isaan deebisu jiru abadan. Ammoo horii gariin immoo wa in yasta'tabuu, tawbaa yoo barbaadan, famaa hum min almu'tabiina, namni tawbaa gartee isaanirraa qeebalu hin jiru. Namni gartee tawbaa isaanirraa qeebalu hin jiru, hin jiru abadan. Halaaka guddaa jechuudha. Waqayyadnaa waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa eegasi. Waqayyadnaa lahum quranaa'a. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wayta ati salaata diddee inni dhageeffadhaa qajeellotti. Jara keenya na caqasaa gutakka qajeellotti. Gutakka guurii gurraa fudhadhu. Wayta ati salaata didde. Wayta ati soomana didde. Wayta ati gartee waa halaal nyaachuu didde. Wayta ati amrii Rabbii didde. Wayta ajaja Rabbii didde. Maal si godha beektaa Rabbiin? Sheeyxaana ajaa'ibaa saahiba bestii si godha. Sheeyxaana ajaa'ibaa saahiba ajaa'ibaa si godha. Maal siin jedha saahibni san? Hawaa cufa sii bareechu. Zinaa halaal sii godhu. Zinaa halaal sii godha aadumaa khalaas. Tiyyaan tiyya uma jaanni. Zinaa gartee sii bareechu. Ribaa sii tolchu. Haraam haraam sii tolchu. Night clubuma oolu. Gamas deemuu, haraamuma nyaachuu. Khalaas kanumaa laaffisaaf. Eenyu kas godha? Ibliis jalan maddaba. Sheeyxaana jalan maddaba. Leanna udii deemi karaa Rabbi. Eega karaa kana diddee kana qabadhuudha. Waan jedhu Rabbiin waqayyadnaa lahum, waqayyadnaa, qayyadnaa tana gartee tafsiira adda addaa jira. Waqayyadnaa bimaanaa hayya'anaa, ni qopheessineef takka. Waqayyadnaa ay sallaxnaa, irra moosifne. Tafsiira lamadaa. Waqayyadnaa ay ba'athnaa, wakkalnaa, irra goone boo. Kana keessaa cufti gartee tokkuma. Waqayyadnaa bimaanaa hayya'anaa, ni qopheessineef. Amma waqayyadnaa ay sallaxnaa, isaanirra moosifne gartee eenyu? Asheeyxaana. Dhageeka collatti. Waqayyadnaa ay hayya'anaa, ni qopheessineef, ammaa sallaxnaa, irra moosifne. Waqayyadnaa lahum ay hayya'naa lahum, isaaniif qopheessine, lahum isaaniif quranaa, saahiba. Saahibni san eenyu? Sheeyxaana boo, ibliis. Fazayyanuu lahum, fazayyanuu ni bareechaniif, lahum isaaniif. Fazayyanuu lahum isaaniif bareechan. Maal bareechaniif? Maal bareechaniif? Fazayyanuu lahum isaaniif bareechan ay min amri dunyaa maa bayna aydiihim. Fazayyanuu lahum isaaniif bareechan maa bayna aydiihim ay min addunyaa sigalee hattaa athaaru ala alaakhirati, aakhiraa dhiisanii duniyuma gartee dalagachuu. Ganama ni ka'aa, ilaa galgala gartee fiigaa oolee, duniyuma qofa dalagatee, galgala gizee rafe farshoo dhugee rafe. Galgala gartee gizee gale gartee lafa dhawa, subii maas ka'ee deema. Salaanni hin jiru, wanni takka hin jiru. Laaladhu, fazayyanuu lahum isaaniif bareechan maa bayna aydiihim ay min addunyaa, aakhiraa dhiisanii duniyuma tana bareechaaf boo. Makiinaa inni deemuun ta ajaa'ibaa, dhalaa tana guyyaa irraa jijjiirataa. Wamaa khalfahum, wamaa khalfahum ay wa min amri alaakhirati, aakhiraa, aakhiraas gartee dagata. Wamaa khalfahum min aakhiraa, aakhiraa tan akka kijibsiisu godhan. Eega du'anii kaafamuu tan akka kijibsiisu godhan shayxaanni jechu. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيد له الشيطان فهو له قرين. ماذا كيف يا أخي؟ Nama Quraana qara jennee dadhabne, nama gartee salaati jennee dadhabne, nama gartee kheyrii dalagadhu, aboo taa'i, haraam irraa fagaadhu, ibaadaa godhi, aboo amri Rabbii godhi jennee dadhabne. Hee, ومن يعش ay أعرض, namni garagale, عن ذكر الرحمن, salaat, zikriin salaat, salaanni zikri, Quraanni zikri, sigale Rabbi faarsuurra, waa cufarraa, نقيض له, نهيئ له jechu, isaaf qopheessina الشيطان shayxaana, فهو shayxaanni san له isaaf قرين saahiba bestii waa ela ajaa'ibaa jechu. وإنهم أي الشياطين jechu, وإنهم أي الشياطين shayxaanni ليصدونهم isaan jallisan عن السبيل karaa haqaarraa, islaamummaarraa isaan deebisan. ويحسبون ni seenan أنهم مهتدون si karaarra jiraa morma fannisaaf shanshalata, si karaarra jiraa morma fannisaaf shayxaanni. حتى إذا جاءنا wayta dhufe قال يا ليت Gaafa qiyaamaati bar. Yaa layta baynii wa baynaka bu'uda almashriqayni maal faayidaa qaba? Naafi ati jidduu silaa ba'aa fi dhiyaa adda fagaanne. Kayaa kasaaramaa na kasaare jaan gaafa qiyaamaa. Hadaa laa yanfa kuni waa takka faayidaan qabu. Takka faayidaan qabu jechuudha. Tanaafuu waqayyadnaa lahumii tana yaa obboleessoo mee ilaali dubbiin dubbiin jabduudha. Waqayyadnaa bimaanaa hayyaana ay sallatnaa irra moosifne. Ammaa isaaf qopheessine lahum isaaniif quranaa waa'ela. Fazayyanuu lahum isaaniif bareechan maa bayna aydiihim duniyaa isaanii bareechan. Maa bayna aydiihimii duniyaa fassare. Wamaa khalfahum aakhiraa isaanii bareech aakhiraa gartee akkatti kafran godhan. Aakhiraa jibbisiisan. Eega du'anii kaafamuun hin jirtu jennaan dhumatte khalaas. Aakhiraan hin jirtu duniyuma bashannannaas hin jaa joobaa. Sigalee? وحق عليهم القول أي ثبت عليهم القول جتشي غرتي إسان الرسبتا ها وحق عليهم القول يا ربي سبحانه وتعالى ثبت عليهم وجب عليهم العذاب وحق عليهم القول أي ثبت عليهم العذاب يجو عذابني في جملة من الأمم جملة غرتي أمة غرتي أما درا قد خلت ورد بري من قبل مريسان درا من الجن جني راخته والإنس إنسي راخته إنهم إنسان كانوا خاسرين خسارة مودا هونغوني جرا خساران تنا أولين جرتو بليسو أي خسارة من هذا خسارة تنا رجرا إيغا خلون تي رغاس الربات غوري خي رغاس الرب إجي رغاس الربات مليو رغاس الرب هندوري تي رغاس الربات غندچو فيو دبسيو ربنا كم تادات لما شهدتم علينا يتلولتا مال غاور مال كر رغانو رباتن يتلولتا مال فيدو دنديس وما فيدو دنديس ati laalladhu warra gartee salaata dide warra ribaa nyaachuu malee salaata didee waa cufa kanan lafa gartee balleeysee amrii rabbii fi rasuulaa dide salawaatu rabbi islaamu alayhi rabbii waan godhu agartee ma dubbii laala dubbiin akka dhugaa taate agartee sheeyxaana saayimni isaa bestiin isumaa night club dhaquu agarta isaa farshoo dhuguu agarta isaa ribaa nyaatu isaa drug dhuguu agarta isaa taa'eetuma jimaa fi guuruu agartaa sa'a 24 jaartiin isaa ta duraa jimaadha salamadaa jaartii fuudhe san sigalee yoo gartee aboo kanaati waan kana dhiisiiti gartee kana haqa jaartii kan jetteen isumaanii kamalee jimaan dhiisuu jaa wahaakada laaladhu kulli kulli kanatti halaakee jechuudha akkanatti halaakee balleeysee sigalee isarraan ka'u mukarraan ka'u masgiida hin beeku waa dalagaa hin beeku waa takka hin beeku sa'a 24 nyaachuu banni muka sigalee sa'a 24 bika farshoo dhaqee dhugu sa'a 24 gartee night club gartee chii gartee bashannanu salaata hin beeku waa takka hin beeku waa takka maal jettaan duuba kana وقيدنا لهم قرناء sigalee وهيأنا سلطنا لهم قرناء الشياطين فزينوا لهم إساني فاينبو ما بين أيديهم دنياتنا فايني في هنگا حتى نسوا الآخرة آخرة دقتني sigalee جبني يجو أركا نما غرتي قبري راتياسو وديم الراسين جا قبري مال تجرابي جوه كنا كنا او سي وديس كنا دابن الرا سينجا وما خلفهم من الآخرة وما خلفهم من الآخرة آخراتنا إرام فتي بعسي إيقدواني خافمون إن جرتو شوف جيدي دي وحق عليهم ثبت عليهم وحق عليهم ثبت عليهم القول وحق عليهم القول ثبت عليهم القول وجب عليهم مال مال وجب عليهم العذاب في جملة جملة غرتي ورا في أمم أي في جملة قد خلت ورد برغرتي من قبلهم ورئيسان درا من الجن جني را غريسان سيربو داركتي من الجن جني في ولين سين سيرا إنهم إسانكم كانوا نتان خاسرين ور خسارة ورهم ألا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم جي ربي سبحانه وتعالى أبو دمك أبو دمك وري نمني خسارة خسارة من خلوبوسا دبه خجارتيس دبه خوامي دبه هونغوا jaartiin isaa gartee jannata keessaa kana qabu qabu jettaa deemti inni ibidda keessaa ija jaartii isaa nama biraa fuudha lubbuu isaatis dhabee jaartiis dhabee kasaaramaa kasaaramaa gartee kasaaraa akkas insha Allah achitti dhaabnaa yoo rabbi jee boroo walitti deebinaa وجزاكم الله خير جزاء بارك الله فيكم guyyaan har'aa jummata yoo guyyaa gartee salawaata narratti heddummeessaa jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi warra gartee salawaata ergamaa rabbii irratti. Haa buufnu isiniin jennaa. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khayr jedhaa. Nageetta, assalaamu alaikum warahmatullahi.